kutaa Kenya isalammafaan itti fufaa maqaan waaqayyoo hagalateeffamu maalan isiniin jedhee sagalee waaqayyoo keessa mul'altan jabeessitee yoo ittiin qabdee yoo jalaa sosochoota ofirraa gattaa isa jedhu irrattan utuun dubbadhu kutaan keenya viidiyoon keenya irraa raawwate tuqaa keenya salammaffaa tikaasen isinitti hima tuqaa keenya salammaffaa irratti immoo hamma sa waaqayyo nuun jedhe taanutti wal'aansoo ittiin qabudha. Wal'aansoo jiraanna isiniin jedheera jalqaba irratti iyyuu garuu namoonni xiqqoodhaan machoofnu namoonni xiqqoodhaan mul'achuu waggaa tokko mul'achuu waggaa lamaatiin karaatti hafnu wantoota nuun jedhame keessa waan xiqqoon nuyi argine akka wanta ammuma guutetti namoonni ofirra gatteenyu namoonni baay'een jiru tokko immoo namoonni waan xinnoodhaan abdii kutannee ofirra gatteenyu seexanna sinna lolee achinna lolee yeun kadhadhu monatti ammaatannee namoonni ofirra gattaa'uu barbaannu jiru garuu sagaleen waaqayyoo kan jedhu maalidha jettaniittan hamma dhumaatti wal'aansoo ittiin qabudha hamma dhumaatti kan obsu inni hin fayyaweedha kutaan kan waa'ee kanaatiif hin jedhuun garuu yoo laaltaniittan kana kan beeku eenyudha jettan Yaaqoob waan danda'e hundumaa godha malee Yaaqoob eebba isaa biraa hafuun barbaadu argitanii gadameessa koomee obboleessa isaati qabata achas yemmuu dhufu immoo obboleessa isaa goomsa achi ka'ee yemmuu dhaqu immoo qabeenya se'eetu namaaf hojjeta bara baay'ee haadha manaadha se'ee namaaf hojjeta achi moorii baay'ee horee yemmuu deebi'u immoo ammayyuu sodaansa achuma jira garuu wanta tokkotu saafa wal'aansoo ammayyuu qabuun irra jiru tokkotu saafa akkasidha seera uumamaa boqonnaa 32 lakkoofsa 32 irratti dhaxxanii yoo ilaaltaniittan naannoo sana yoo dubbiftan baay'ee magaariidha amma mochas deebi'ee biyya isaatti akkuma kakatameef galuudhaaf yemmuu deebi'u Esawu isa waanjoo Yaaqoob ofirraa gatuudhaaf isa eeggatutu jira isa sodaataa deemama kana gidduutti garuu ammayyuu fumaa Esawu wajjin akka inni waliin lollee fi amma waatu ta'a ergamaan waaqayyo dachaa Yaaboqitti lafanni buletti isa qabate ergamaan waaqayyo isa qabe kun wal'aansoo ittiin qabeetu wal'aansoo waliin qabu Yaaqoob ijinal kan abjuusaatiin wal'aansoo yemmuu ittiin qabu kana bari'u jala ga'eetuma ittiin qabu gadi hin dhiisu waan qabe gadi hin dhiisu Yaaqoob kanaafidha achi dhaxxanii yoo ilaaltaniittan amma bari'u ga'eera ganna dhiisittiin jedhe ergamaan waaqayyo yoo na eebbifte malee hangas hin dhiisudha gaala baay'ee ofee deemama hoolota baay'ee ofee deemama wantoota baay'ee qaba yoo ilaaltaniittan garuu yoo ilaaltan iddoo kana keessaa na eebbiftu malee gas hin dhiisudha namni kanaaf yoo ilaaltan sagalee waaqayyoo keessaa dubbiin waaqayyoo yemmuu dubbatu akka kana jedha waa'ee isaa yemmuu dubbatu eenyu maqaan keettiin jedheedha waaqayyoon maal tokko tokko mee waan keessaa nu baasuudha dhibaa'ummaa keessaa nu baasuudha cubbuutti makamne masakamne keessaa nu baasuudhaaf waaqayyoo al tokko tokko akka addaatti nutti mul'ata kanaafitu eebbisuu dhiiseetu eenyuti maqaan keettiin lafumti rakkanu uumame achi karaansa namoonni tokko tokko karaa dogoggoraa baane karaa eebba keenyaatti seenee gaa'ilan barbaachifne keessa linnee hojiin barbaachifne barumsan barbaachifne linnee kan rakkanu namoota baay'eetu jira ganaa achas lafa baay'ee deemnee dhufuun kan nurra jiru namoota baay'ee keenyatu jira kanaaf eewu maqaan kee nama tokko tokkoon macaafa qulqulluu keessaa eessaa dhufte eessa jirta ta'e macaafa qulqulluun sababi isaa yeroo isaan misplaced ta'an iddoo malee yeroo isaan ta'an haalan barbaadamne keessa yemmuu ta'an eessa jirta eenyu ta'e maal hojjetta iddoo kana nama baay'eedhaan eenyu maqaan kee jedhe Yaaqoobiin maqaan koo Yaaqoobii jedheera dur garuu eenyu beektu Esaawudha karaa malee ba'uudhaaf Esaawu joormaan waggaa meeqa joore hammannasi abbaasaa obboleessa isaa goomsee eebba jala fudhatee dhaqe kan immoo achi immoo Laabaan immoo si'a meeqa si'a 10 gatii koo gaggalagalcheedha ammayyuu rakkina nami baay'een eebbifameeradha malee hin himatu rakkina isaa isinitti mataa qabattanii buusuu nami baay'een maal goota'e kan keenya moo dhulaa dhagaa isinitti deebi'a carraa jira deebi'a kanaafitu carraatu dhufeef eeyotu maqaan kennaan Yaaqoob jedhe ati meedheen namaanis waaqayyoonis wal'aansoo qabdee mo'uu dandeessetta maqaan kee har'aa kaasee Israa'el malee Yaaqoob miti jedhe ofumaa inni Esawu ta'uudhaaf rakkata Esawu ta'uudhaaf ofumaa rakkata garuu yoo laaltaniittan inni Israa'el saba guddaadha sanyii waaqayyo eebbisee
sanyiin waaqayyo eebbisayyuu isa keessaa ba'a. Kanarrattitu yeroo jalqabaatiif eebban eebbifame dhee dubbata. Waaqayyoon fuulatti argee namummaan koo immoo fayyaafeedha. Waaqayyo anaaf isin na gargaaru. Waaqayyoon fuulatti argee namummaan koo fayyaafeedha. Argitanii? Har'a kan inni yeroo jalqabaaf bahu yeroo horii oofee haadha manootii oofee gaala oofee deemtu hin ta'in har'a yeroo waaqayyo wajjin wal arganidha. Kanaaf namni baay'ee rakkinni isaa eessa jettan waaqayyo wajjin wal argaa, waaqayyo wajjin walii gala. Waaqayyoon eessa jirta asan jira jedhani kottu gara koo isatti ba'i kee jette keessaa nan ba'a, isatti dhiisi jette nan dhiisa, isatti gati jette nan gata yommuu nuyi jennu waaqayyo nu eebbisa. Kanaafituu waaqayyoon fuulatti arge namummaan koo fayyaa fedha. Hin okkolaam garuu. Hin okkolaarra. Kaleessa fayyaa deema har'a gaafa eebbifame garuu nokkola garuu waaqayyoon an arge ililchaa gammadaa deema. Gaafa waaqayyoon argitan ilaanni waaqa kooti inni nafa isa hidhee na eebbisa hidhee na hiikadhee amanadhe isa kana kottaa ittan yeroo isinitti saba waamtantu jira argamaaf waaqayyoof argamaa. Kanaafi sagalee waaqayyoo keessaa yemmuu ilaaltan waa'ee dubartittii ishee haadhayyeetti sanaaf abbaa firdii jallaadha argitu Luqaas 18 keessaa isheen hin deddeebiti jedha namichi kun hin dhufti yeroo hundumaa'edha na rakkiftee amman yoo namas waaqas sodaachuu dhaabadhe sababuma isheen deddeebite na rakkiftee nan faradaa fedha akkasuma waaqayyo warra yeroo hundumaa fuula isaatti dhiyaatanii isa kadhataniif dafee hin faraduureedha garuudha ilmi namaa immoo dhufa amantii tokkollee lafarratti argataa laatadha hin dhiisa namni baay'een kadhata jalqabee waaqessuu jalqabee tajaajiluu jalqabee waaqayyoo akkasitti natti dubbate waggaa meeqa muraasa dubbateetu namni tokko gaaf tokko biyyatti na argee akkas naan jedhe akka waaqayyoo natti dubbate jedhee an dubbadhu oduu dhaga'e fakkaata yookaan namarraa dhaga'e inni akka jedhanitti mansila waa'ee walii haasa'uun gashinu dhufee tonaan isa abdiina kutachiisuudhaaf waggaa 7 waaqayyoo biyya akkasii dhaxxanaan jedhee garuu hin taanedha ati sabdii kutadhu naan jechuudhaaf an sababa sii godhe naa godhatu hin ta'in isuma naa gochuuf yaadee naa godha waaqayyo. Amma lafa waaqayyo naan jedhen jira maqaan waaqayyo galateeffamu ani biyya alaa maalis baay'een dinqifadhu garuu wanta waaqayyo naan jedhe arguun wanti xinnoon iyyuu na dinqiti ana hamma sa waaqayyo siniin jedhe taatanitti ammallee kadhati koo isa wanta waaqayyo naan jedhe jira wanta waaqayyo na abdachiise jira isa bira ga'u isa arguu achirra jaajjuu isa waaqayyo naan jedhe ta'u malee hawwii kan biraan qabuun biyya lafaa kanarraa dubartiin kun anaaf isanatti falmu gidduutti nuuf haradiyetteedha bultee kaateedha waa'ee kadhataatiif dubbata kadhata barbaachisa wanti baay'ee waaqayyo naaf siniin gargaaru dhimmuu nu barbaachisa ittiin qabuu nu barbaachisa baay'ee al tokko dhimmi keenya kadhata jabaa barbaada beektu saba waaqayyo kadhata cimaa barbaada al tokko soomaaf sagada barbaada al tokko nuyi maaliif baasuu dadhabne dhabne bartoonni wangeela Maarqos 9 keessa dhattanii ilaalta lakkoofsa 28 minutti nu maalumaaf seexana kana baasuu dadhabne gurbaa kana keessa innaan inni akkasii soomaaf sagadaan malee hin bahuudha. Dhageessanii kadhata dhiiftaniitu kadhata namni baay'een akkasidha ammasii sagalee tokko narratti baaseedhu nama waamanii isoo macaafa qulqulluu keessa natti himuudhaaf sitti meera waaqayyo. Ala dhaggeeffadha isa waaqayyo sagalee kanaan siin jedhe amantee fudhachuu sirra jira malee yeroo mandaa ofii keetiin dubbisniiti sagaleen irratti baasi birrinsi ergaan jedhin namaa. Kanan godhina siniin jechaan jiran nama gargaaruun baay'ee gaariidha walii kadhachuun baay'ee gaarii anuu nama wajjin nan kadhadha garuu nama abdadheen ciisu jechuu kooti ofiis nan kadhadha karaa namaas natti dubbata karaa koos namatti hin dubbata waaqayyoodhe nama naan kadhadhaa yeroo fudhadhaati ittiin qaba gadin dhiisuudha kunnaaf ta'uu qabeedha akkas yoo ta'etu waaqayyo biraa argina inni waaqayyo nuun jedhe ta'uun lafa waaqayyo nuun jedhe bartoota maa kadhata san gaafatare maaliif deddeebi'anii kadhatu hojii ergamoota boqonnaa 2 irratti hin kadhatu boqonnaa 4 irratti hin kadhatu boqonnaa 6 irratti hin kadhatu boqonnaa 13 irratti soomaaf sagada argitu darbee ilaaltaneettan kadhata isaanii argitu kanaaf dammaqaa kadhadhaa jedha sagalee wal'aansootti hin qaba waan barachuunis nurra jiru baradhaa ufuma callottanii waan mallalixanii barina waaqayyo maal irratti na barbaada amma namoonni baay'een tajaajila addunyaa taatanaan jedhu garuu kemistirii baratu nama kemistirii baratu akkasin godhu jechuu miti garuu dubbii waaqayyo barachuutu nuuf ta'a waan mi'aa dubbii waaqayyootiin wal fudhata addunyaa kennuu kan dandeenyutti namoonni baay'een intarnaashinaali tajaajilaan ta'adu garuu ingiliffaan dubbisan waan tokko iyyuu hin godhan dhaggeeffadhaa isinitti hima addunyaadhaaf na kaaseenna suuqa tokko keessa teenya garuu waan xinnoodha kan nuyi jennu gara saba warra kaanitti ba'uudhaaf badaa hin jennu
nu hordofa warra waaqayyo nutti dubbate jennu kan hordofa maalittirra la dhaggeeffadha garaa keenya miti waamichi keenya saba waaqayyo eebba ta'uudha dhalootaaf eebba ta'uudha lafa waaqayyo ol nu baasetti ol baane saba waaqayyootiif eebba ta'uudha waaqayyo naaf siniin gargaaru Phaawulos kanaafi yoo dubbatu akka jedha Phaawulos waan ta'uun isarra jiru ta'uudha Phaawulos Qorontos irraa boqonnaa 9 keessa dhaqanii ilaaltaniittan Yihuudoota biratti Yihuudootan fakkaadheedha warra garbaa biratti garban of fakkaadhe waan hundumaatti waan narraa barbaadamu ta'eedha argitanii wal'aansoo barbaada waamichi keenya inni waaqayyo nuun jedhe ta'uun waanjoo baay'ee waanjoo dukkana hawaasin keessatti guddadhe akkas dhaloota keenya keessa namni akkas ta'e hin jiru isa namni nuun jedhu isa yoo hin jennu miti waaqayyo yaadeera taanaan isuma dhaloonni kee isuma saba kee keessa namni ta'uu dandeessat maaliif gaafa Yohaannis dhalate maqaasa Yohaannisin jedhaniidhaan hiika guddaa qaba Israa'el keessatti maqaa kanaan namni waamame hin jiru ya Elsaabeetii fi ya Zakkaariyaas maqaa kanaan waaminaa jennaan waaqayyo jedhanii Yohaannis jedhan kanaafitu isa garaa abboota garaa ijoollee moo garaa abbootaatti deebisu kanaaf ta'e kanaaf Yesuus Kiristoosiif Zakaraa saaqo ilaa hoolaa waaqayyo isa jedhee yeroo duraaf dhugaa ba'u kanaaf ta'e maqaan waaqayyo eebbifamu isa sadaffaan dubbadha haala hundumaa keessatti yaada waaqayyo beekuudhaaf abboomamuudha Raajii Ageerat ani dubbiftaniittan sagalee kana argitu saba waaqayyo dhaggeeffadha baay'een keenyan joorran dadhabna garuu al tokkotti nurkaa'ee dheebada Raajii Agee boqonnaa tokko lakkoofsa 5 kaaftanii dhaqxanii ilaaltaniittan mee ilaalaa mee waaqayyo isinitti ta'e sabi dhalooti kun ungulaalama diigama amanaansaa diigama tajaajilaansaa diigama hunkuramaa boqonnaan qabne kanaaf ta'e kanaaf nagaa wal dhowwata namni baay'een yaada waaqayyo keessan jiru birrii qaba malee yoo ta'e konkolaataa mana immoo bitadheedha malee dhageessanii namni baay'een boqonnaaf aara galfiin argan waaqayyo waan inni hojjetu hundumaa if godhee afuufeera waan ta'eef kanaaf akkasittiin jedhe ilaalaa meettami isinitti ta'e baay'ee facaaftanii muraasa galfattu hojjetan mindaa fudhatee galu akka waan boorsaa tarsa'a keessa kaa'ee jalaa ta'e hin nyaattu hin quuftan uffattanii isinitti noo maaliif beektu sababa yaada koo dhiiftanii manni kan koo jiggeetu jiru mana mataa keessanii keessa taa'u sababa fiiddanii fi waan isin hojjettan hundumaa if fedheen afuufeedheen waaqayyo kanaaf saba waaqayyoon naga'utti deebi'a ol ba'ati muka muraa'e yeroon kun yerootti wayiniin roomaaniin ija kennu miti ani garuu haal duree tokko malee sanan eebbisadheen jecha waaqayyo keessa fayyina eebba jireenya nagaa isa nu bara baay'eetti dadhabnee mataadha cabnetu jira eebbaaf ulfina waaqayyooti kanaaftu sagaleen waaqayyo yommuu dubbatu akkasidha sagalee kana yeroo baay'een dubbadha Faarsaa 81 lakkoofsa 12 kaaftanii dhaqxanii gaafa laaltan Israa'el utuu anaaf dhaga'e sabni koo utuu karaa koorra deeme attam gaariidha ani sila diina isaa salphaattan gugguufsisa amajaajii isaa irratti harka koon galagalfadha dammaa fi qamadii isa caalu isa nan soora diinonni isaa immoo isaaf hin gugguufu turanidha dhukkubii wanti ba'aa nutti ta'e hundinuu waaqayyoon dhaga'uudhaan nuuf gugguufu argitanii amma garuu Israa'el akkasumas jooraa abararaa birrataa akka leenca hoolaa gidduutti guddate gaaddidduu isaallee baqatu ta'an Israa'el akkas nu nama waaqayyootin amma siyaana feesbuukii marraa waldaama keessa dhaadanna maalenna malee akka waan waaqayyo jirutti iyyuu waaqayyoon lallabaan jiru maddi keessa waaqayyo miti taanaan waamichi keessa naaf dhagaa isinitti hima waaqayyo madda isiniin ta'u waaqayyo karaa isiniin qajeelchu taanaan maaliif rakkanna waaqayyo waan isin waametti isinii wajjin jirachuuf hin jedhe kanaaf waaqayyoof tole jedha waaqayyoon dhaga'u achitti dhufa waaqayyo anaaf isiniin gargaaru sagalee waaqayyo waaqa keetti kana yoo dhageesse sanarra si abboomu kana yoo dhageesse Museen Israa'eliin barakata lafaa nyaattane irra malee jala mataa malee eegeen taatu yoo baatu eebbifama yoo galtu eebbifama waaqayyoon somne nu bira rakkoon jira malee isa arfaffaan dubbadha iddoof haala waaqayyo nu barbaadu keessatti waaqayyoof argamudha waaqayyo iddoo hundumaatti nu barbaada miti waaqayyo siyaasa keessaas waldaa keessaas kunno achi lafa chemistrytis kunno achi lafa sportitis kunno achi lafa maalitis nu barbaada ta'uu dhiisuu danda'a lafitti waaqayyo nu barbaadu xinnoon garuu lafatti waaqayyo dokterii illee ittiin fayyisu profeesarii illee ittiin fayyisu xaqlaa ministeerii illee lafanni ittiin fayyisu ta'uu danda'a warra garaadhaaf jennee
nama ajjeesu nama miidhuun godhi itti fufi jennuun ta'in malee nama sobaan dhugaadha jennuun ta'in malee nama sa argineen hin argineen jedhuun ta'in malee waaqayyo lafuma nu kaa'etti maayinuu achuma teenya waaqayyoon eeggan kanatti tokkoffaadha kanan ittiin jedhu hin baaqoom hin falme yoom faraddaa jedhe waaqayyoon yoom mul'atta jee waa'ee sanis sitti falmu kana yoom deebiftaa garuu keedha boqonnaa lama dhaxanii olaattan raajiin baaqoom koobii irra dhaabatanii waaqayyoon eeggatan irra dhaabadhe waaqayyoon eeggata waa'ee falmiin isatti falmu waan inni naan jedhu nan dhaggeeffadhaa jedhe argitanii nan dhaga'a waaqayyoon gaawwan achi dhaqu waaqayyoon moolaa mul'ata argite kana akka namni dubbisuu danda'u irratti gabatee irratti barreesse jedheen yoo lafarraa harkifame iyyuu garuu numa raawwata namni yaada isa afuufamu garuu nama yaada qajeelaa miti jedheen waaqayyo innoo eessa koobii irra dhaabatanii dhaga'an Yesuus Kiristoosin maaltu fiixaan baase beektu achittis waaqayyoon dhaga'a du'asii eegaadhanis waaqayyoon dhaga'ee dhaqa yeroo waaqayyo miliqii ba'eedhus miliqee ba'a Daawitiin illee dhageessan attamitti loluudhaan yemmuu iddoo akkasii ati geesse caakka keessa muki kosh jettu yemmuu sana diinota harka keetti kenneeraati itti bu'e waaqayyoon dhaga'uutu haala waaqayyoon barbaadu keessatti argamuun hin hafe hin gungumna malee harka waaqayyo jala of galchuu tafe akkasidha Yaaqoob harka waaqayyo jala of galchaadha yemmus waaqayyo ol isin qaba jedha dubbii waaqayyoodha akkayidha waa'ee isaa yeroo dubbatu waaqayyo akkayidha raajii Isaayyaas 40 lakkoofsa 31 irraa kaaftanii dhattanii ilaaltaniittan Israa'el garuu Yaaqoobii karaan koo waaqayyo koo duraa dhokate maaliif jedha maaliif komata waaqayyo waaqa bara baraati inni muduu kun dadhabu warri waaqayyoon abdiidhaan eeggatan isaan akka joobraa ol ka'uu hin fiigu hin dadhaban warri waaqayyoon abdiidhaan eeggatan warri eeggatan iddoo isaanii ta'an jechuudha dargaggoon hin kufu mucooliin hin dadhabu warri waaqayyoon abdiidhaan eeggatan garuu humna isaanii haareffatu jedhaan waaqayyo nama hin irraanfatu yaalii ati gootu waaqayyoon ilaa mayyuu dhaggeeffadhaa sanittani namoonni suuqatti waaqayyoon dhufu waaqayyoon itti dubbatee dhugaan kun sun harka jiru jettanii ittuma fuftanii waaqayyoon eeggattan har'a sinan jajjabeessa dhugaa waaqayyo kanaan ergaa waaqayyo natti me kanaan jabaadhaa itti fufa waaqayyo isa jettan utuu hin ta'in isa siniif ilaalee utuu sin hin gahin isa sin waaqayyo natti dubbattanii lapheedhaa qabdan dhugaatti keessa jiru sana utuu sin hin godhin utuu sin hin taasisin achi utuu sin hin gahin isa cabuun irra jiru utuu sin irraa cabsin waaqayyo bara keessan akka ittiin dabarsu gab jechuun fayyisuu waaqayyo eeggachuun gaariidha yoo dukkana fakkaate yoo wal'aansoo fakkaate waan baay'ee sinitti munan danda'a hin ta'u waan jedhame hin ta'u waan naan jedhame waaqayyo garuu hin ta'a waan inni naan jedhe hin darbamu karaa jedhame waaqayyo garuu hin darbita waan naan jedhe keessumaa namicha tokko hin irraanfadhu ka'edha biyya laannaqa jedhamini waaqayyo natti dubbate jedhamini meerrareedha ofiisaatti deeme karaa cufaamanii beeka waan waa'ee kootiif dubbatamu gaaf tokko na yaadadha birrii muraasa namaaf kenname tokko hunda keessa kan nabi Afawarqi duwwaadha hin darbennis hin darbala dhaggeeffadha amma waan seexannis biyyi lafaas waaqayyolle itti walii galee isin lolu isinitti fakkaata dukkana fakkaata hiriyaan yeroo isin bira darba na dhaggeeffadha turaachuma waaqayyoon eegaa hin dhufaa waaqayyo keenyan dhufaa calin jedhu ila dhaggeeffadha ila har'a kanan isinitti hima isa seexanni isinirra kaa'e isa dubbiin waaqayyoodha dhugaan baane isinirra jiru hin baatina waaqayyo yookaan har'a galgala cabsa yookaan daqiiqaa kana cabsa yookaan bor cabsa garuu hin cabine nafu wanta waaqayyo sirran kaa'in hin baattu waan seexanni gidiraan haalli barri yeroon sirra kaa'e waaqayyo sirraa unkuteessan siin jedhama jabeessi ittiin qabinnan jedhu isa kanaadha dubbiin waaqayyo sanni dubbatu jabeessaa ittiin qabinnan jedhu diina abdii keessanii diina waamicha keessanii jabeessaa lola hammasa waaqayyo jedhe taatanitti gabin jedhinaa calin jedhina isen warri waa'ee Tsiyoonii fi waaqayyo duratti yaadachiiftan calin jedhina hammanni isin furu hammanni saba keenya furu hammanni waaqayyo saba nan jaalladhe kana sin jaalladhe sin jedhe kana si furu calin jedhina kadhata hiikisa wal'aansoodha iddoo keessanii mittiqna waaqayyoon dhaga'uun dhiisina akka namicha tokkoon ta'inaa jedheen isin jabeessa warri amantii islaamaa amananii utuu kadhatanii balaayyuu bu'elleen socho'an garuu gaaf tokko namicha utuunni kadhataa yeroo sangaadhumti nama hin gashine tokko fiigaatti dhufu akraamin albaata sangaan lafatti na nyaataa hidhee fiigedhan
Maal isiniin jechuu kooti waaqayyo eebbisaa tarii miti minaalbaata miti waaqayyo jedheera wanta waaqayyo jedheera raawwata abdachiiseera ofiixaan baara waaqayyo wanta abdachiiseera raawwachuudhaaf hin seesu la dhaggeeffadhaa dhukkubni sirraa kun isa waaqayyo kaa'e miti dukkanni keessa jirtu kun isa waaqayyo keessa si kaa'e miti innati baattu bara baay'ee gassi qabe kun maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin gassi adiisu gadi sinaa dhiisu inni haalli sinirra kaa'e inni namni sinirra kaa'e nan jedha akka nama waaqayyooti maqaa gooftaa Yesuusin sinirra kan cabe haa ta'u hiikamaa furamaa akkasi dhagaa dubbii waaqayyo dhumarratti kanan jedha fudhadhaa hankootiidhaa sagalee kanaan anaaf jettanii miti yookaan ajajuudhaaf maal jechuudhaafis miti jecha kana waaqayyo naan jedhe hingatta naan jedhe dhukkuba kana hingatta waan bara baay'ee na boossise naan jedhe hingatta isa hakiimiin mana yaalaati hinduutattiin hin faytu naan jedhe kana hingatta ofirraa naan jedhe waaqayyoodha ilaa dhugaa waaqayyoon isinitti hima utuma waraqaa mana yaalaati isinii barreeffame kun dhukkuba fayyuu hin dandeenyedha kanaan hinduuta isiniin jedhameetu jiru warra dhaggeeffattan dhaggeeffadhaa waaqayyo hin buqqisa hundeedhaan waaqayyo hin galagalcha hundeedhaan waaqayyo hin diiga hundeedhaan waaqayyo hin fuudha isin keessaa isin birmadummaatti akka jiraattaniif Kiristoos birmaduu isin baase waanjoo biraa garuu hin baatina dhukkubaaf toleen jedhina rakkinaaf toleen jedhina keessa ba'uudhaaf carraaqa yoo barumsa barbaachisa ta'e baradhaa yoo hojii barbaachisa ta'e hojjedhaa yoo kadhata barbaachisa ta'e kadhadhaa yoo dubbii waaqayyo barbaachisa ta'e isuma ofitti dubbadhaa waaqayyo garuu kanan godhin hin hafu hafuurri waaqayyo humnaan gara keessana dhufu eebbi waaqayyo humnaan gara keessana dhufu ayyaanni waaqayyo humnaan gara keessana dhufu warra dhaggeeffatan fayyina boqonnaa jireenya keessaniif haa kennu waaqayyo jireenya keessanitti waan hojjetu immoo yoo isinitti tole galata waaqayyoof jedhaate waaqayyo duratti dubbadhaa waaqayyo isa dhageenya sagalee isaa nuuf eebbisu jabaattee itti mormite jabaattee wal'aansootti hin qabde waanjoo isaa ofirraa gatta kana booddee simbaadhu jedhiin isa dhageenya sagalee isaa waaqayyo nuuf eebbisu eebbifama.